بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. يا رب اللهم ارحم ضعفاءنا ويسر أمورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. رب أجز الطبيب فداونا وفسد الزمان فنجنا وضعفت هيلتنا فقونا. إلهي حملت نوحا على ذات ألواح ودسر يا ذا العزة والجبروت، ورددت يعقوب بصره بعدما ابيدت عيناه يا ذا الملك والملكوت، ونجيت موسى في التابوت، وحملت يونس في بطن الحوت، ونجيت محمدا حبيبك صلى الله عليه وسلم بهيوتك العنكبوت. سبحانك سبحانك أنت حي لا يموت. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota miidiyaa keenyaa, kabajamtoota hordoftoota Baarik Miidiyaa, bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isinitti haa dhaqqabu jechaa, salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daqiiqaa muraasa gabaabaa kana keessatti, yoo Rabbi fedhe, insha Allahu ta'aalaa waa'ee tawhiidaa, dhimma tawhiidaa kan waliin ilaallu ta'a, obboleewwan kiyya. Tawhiida jechaan min wahada yuwahidu tawhiidan, inni masdara yoo ta'u, waa wahii adda baasee namni yoo laale tawhiida godhe, adda baasee jedhama. Akka shar'iitti ammoo, akka shari'aa Islaamaatti, tawhiida jechuun ifraadullaahi ta'aalaa bilcibaadati, Rabbii olaane ibaadaadhaan adda baasanii kophatti Rabbi gabbaruudha, obboleewwan kiyya. Tawhiidni kun seera qaba, shuruuxa qaba. Tawhiida jechaan laa ilaaha illallah jechuu. Laa ilaaha illallah jechuuf tawhiida jechuun tokkuma, obboleewwan kiyya. Har'a nuti tawhiida hin qabna moo hin qabnu jennee haa ilaallu. Har'a baay'een keenna tawhiida himachaa, waa'ee tawhiidaa qaaqaa, waa'ee tawhiidaa dubbataa dachii kana irra deemna, obboleewwan kiyya. Haa ta'uutii malee tawhiidni kun hin qabna moo hin qabnu waan jedhu waliin ka ilaallu ta'a, insha Allahu ta'ala. Tawhiidni Rabbiin adda baasanii erga gabbaruu ta'e, nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam lammaa ba'asa Mu'aadhan ila Yaman, gaafa Mu'aaziin gara Yamanitti ergan, hijraa irraa waggaa 10tti, nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam, innaka ta'ti qawman min ahli alkitaab, ati warra kitaaba kenname, ummata Yahuda Nasaaraatti dhuftaa jedhe nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Falyakun awwalu maa tad'uuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha illallah, haa tahu jalqabni waan ati itti yaamtu shahaadaa haa ta'u, gara tawhiidaa haa ta'u jedhe rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, jalqabaa jechuudha. Kanaaf rasuulli jalqaba yoo ergan, jalqaba wanti namni itti yaamamuu qabu tawhiida Rabbiiti, tokkochummaa Rabbiiti. Tawhiida jechaan, obboleewwan kiyya, tawhiidni hadha nu deemnuun kun darajaa olaanaa qaba, darajaa guddaa qaba. Tawhiida jechaan gaaf tokko Nabiyyallaa Muusaan alayhi salaam Rabbi gaafatee, yaa Rabbi allimnii du'aa'an ad'uuka bih, yaa Rabbi du'aa'ii siin kadhu na barsiisi jedhee Rabbi gaafate Nabiyyallaa Muusaan alayhi salaam. Waan addaa na barsiisi jennaan Rabbi waan jedheen, فقال الله سبحانه وتعالى لموسى يا موسى قل لا إله إلا الله، يا موسى لا إله إلا الله jedhi jennaan, Muusaan, yaa Rabbi, kullu cibaada, cufti gabroota keetii kanan beekani, waan addaa yaa Rabbi natti himi jedhe Nabiyyallah Muusaan alayhi salaam. Waan jedheen achi Allahin subhaanahu wa ta'ala, Musa, osoo samii torbaniif dachii torbanii fi waan isii keessa jiraatu kullii isaa gurra miizanaa garana kaayanii, laa ilaaha illallah garana kaayanii, samiif dachii waliin bakka tokko kaayanii, isii garanaan kaayanii, maal ati bihinna jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laa ilaaha illallaahin isii kana tartii, isa kana tartii, waan kanaa olii jedhe Rabbiin. Obboleewwan kiyya, shuf haa ilaallu, laa ilaaha illallaan tun. Tawhiidni kun kana ta'uu waliin gaafa aakhiraadhaa, gaafa qiyaamaadhaa miizanni nama hedduu, miizanni nama baay'eedhaa obboleewwan kiyya hin kufu. Miizanni hedduu keennaa kufuuf ta'a maali laata? Laa ilaaha illallaan duniyaa fi waan duniyaa keessa jiru taruma waliin duniyaa fi waan duniyaa keessatti argamu laa ilaaha illallaan taluma waliin caaltee argamuu waliin gaafa qiyaamaadhaa miizanni namaa hin kufa obboleewwan kiyya. Sababni isaa maali laata? Laa ilaaha illallaan tun seera qabdi. Tawhiinni seera qaba. Akkaataa isaa qaba. Haala qaba. Adeemsa qaba. Arkaana qaba. Shuruuxa qaba. Tawhiinni seeraaf heera isaa danda'e qaba. Isatu bade. Namichatu bade. Tawhiida jennee deemna malee. Tawhiida qabna jenna malee. Tawhiidan na bira jira jenna malee. Tawhiida san dhabnan aakiraa kufe namni hundi. Har'a osoo duniyaa irra seera isii guunne gaafa aakiraadhaa miizanni keenna hin kufu. Mee laalaa laa ilaaha illallaan je'e rabbal izzati wal jalaal subhaanahu wa ta'aala osoo duniyaa fi waan duniyaa irratti argama kana kullii isaa samaawaataaf dachii waan isii keessa jiraataa hunda isii gheerii je'e rabbiin na malee osoo garana kaa'anii isii gamanaan kaa'ani maalati bihinna je'e rabbiin Muusaan isiin dabda jedhe aakiraa ammoo miizanni gabrootaa hin kufaa maalettan isin. Shuf subhaanallah. Kana jechuun albalaa'u laa min alqool balaan rakkoon bakki argame isii miti min alqaa'il nama isii jedhutu seeran guuttatin obboleewwan kiyya. Rahmatullaahi alayhi abbaan tawhiidaa beekamaan mujaddiduddiin alladhii yu'ad inni laakka'amu sun mujaddida diinii jedhamee Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab waan jedhe baaba kaayanii kitaaba isaanii beekamaa ummata aqiidaa saliimaa aqiidaa nagahaa biratti ka beekamu san kitaaba guddicha hajmiin isaa ka xiqqaadhaa garuu keessi isaa ka bal'aadhaa san keessa dubbatanii baabu man haqqaqa tawhiida dakala aljannata bigayri hisaabi wala adaabi baaba akkas jedhu kaanii baaba namni tawhiida yaqqansee haqqaqe jannata seena qormaataan malee hisaabaan malee jannata seena jedhee kaa'ee toohiida namni toohiidan qaba jechaan maal ilaata obboleewwan kee warra sila toohiida yaqqansee toohiida haqqaqee toohiida san akkasi qabate san keessa jirra moo hin jirru jennee mee of haa ilaallu. San keessaa tokko toohiida namni tokko toohiida yaqqansa jechaaf seera afur qaba obboleewwan kee. Lahu salaasatu shuruux seera afur qaba. Tokkoffaan al-ilmu tawhiidni jalqaba waa afur keessaa wanti namni tokko tawhiidni isaa beekamaadha jedhee anallee isinillee rabbi warra san haa godhuuti namni tokko tawhiida yaqqanfate tawhiida qaba tawhiida beeke jedhamee ka beekamu tawhiidni namni tawhiida yaqqanse tawhiida haqqaqe jechuun yoo waa afur qabaate obboleewwan kiyya tokkoffaan al-ilmu beeku. Beeku yoo jennu ammoo bal'aadha keessi isaa. Toohinnuu maal akka ta'e waan akkami toohinni kunuu akkam jedhee baratee jalqaba beekuun awwal waajib awwal waajibin alal abiidi ma'rifatu rahmaani bitawhiidi awwalli wanti rabbi gabroota irra waajib godhe toohiida suni maali rabbi beekuudha inni tokkocha ta'uu rabbi adda bahu inni kophaa gabbaramu inni samii dachii ofi uume shariika hin qabu waan biraa hin qabu homaallee hin qabu kana rabbiif beekuudha beekumsi kun awwalli al-ilmu waajibu awwalli ilmiin beekuun toohidaa rabbi beekuun toohidummaa rabbii qabaatuun san keessaa tokko wathaani lammaffaan obboleewwan kiyya al-yaqiin eega beekee erga hubatee erga silaa yaqqansee hubatee waan kana argee al-yaqiinu qalbi qabatu qalbi dhugoomsu jechuudha. Qalbi qabatee dhugoomsee wanti kun dhuga jedhee fudhatee ba'ada beekumsaati jalqabni beekumsa jenne eega beekumsaati qalbi qabatee dhugoomsee ishii tana qalbi qabatuudha kijibaan ala jedhee yaqqansee wanti kun haqiiqa jedhee qalbi qabatu. Shuuf wasaalis al-inqiyaadu lahu isaaf masakamu muqtadaa inni jedhu eega toohiida beekee. Erga yaqqanse waajibni al-inqiyaadu lahu, waan toohinni kun itti akeeku, waan toohinni kun gara isaa qabu, waan toohinni kun itti akeekee kallattii isaa achi qabu san faana deemu. Obboleewwan kiyya, karaa Rabbii kana, karaa Rabbii bareedaa, karaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, taraktukum alaa mahajjatin baydaa layluhaa kanahaarihaa laa yaziigu anhaa illaa haalik, isinirra dhiiseera karaa bareedaa, karaa toohiidaa, karaa islaamummaadhaa, halkan isaallee akka guyyaa, nama badaa malee, nama jallataa malee tokkoo karaa san irraa hin deemu kan Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhan. Toohiinni isa kana, obboleewwan kee. Toohiinni kana fakkaata. Inni afraffaan, erga isaa masakame, erga isaa beeke, erga isa hubate, ad-da'watu ilayhi, gara isaa yaamuun, gara isaatti nama hawatee gara isaa nama fiduun, gara tawhidaa kana nama yaamuun, akkuma anbiyaan Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhim gara tawhidaa kana erga Rabbi alamiinni biyya kana isaan ergee yaamanii, erga dura ofii fudhatanii dhugoomsanii waan isaatti dalaganii booda nama itti yaaman. Bara namni tokko tawhiida kaamila muwahhida jedhamee laakkayamu haga maal ta'utti? Hanga gara waan kanaa yaamutti. Mee misaala wayii haa kaafnu waluma. Namni wayii hadha biyya lafaa kanatti, biyya duniyaa kanatti waa wayii yoo arge, dhimmuma duniyaa yoo arge, gara isaan nama yaama. Maafi? Wanti sun waan gaarii ta'eef jedhee yaadeef. Har'a nuti toohida qabna jennee diinii keenya durriyyemaaf, gadhemaaf, namni akkana akkanaa yoo ka itti taphatu taate rakkoo guddaadha, obboleewwan kiyya. Har'a diiniin kun, diiniin islaamaa nu qaba, na qaba jennee dhuunfaadhaan of qabnee diinii islaamaa barannee gara isaatti yaamuun, gara isaatti biyya yaamuun, gara kallattii isaa dhufuun barbaachisaadha. Diinii islaamaa beekuun, diinii islaamaa fahamuun, itti fayyadamuun, har'a keessaan ummanni Protestaantii yookiin ummanni Pheenxee sababa nu tawhiida wallaalleef, ummanni jaahilli warri halkanii guyyaa karaa ibiddaatti nama yaamu sababa beekumsa dhabuu keenyaa ummata kararraa guuraatti. Qaala sheekunaa sheekul islaami rahmatullaahi alayh, sheekni keenya sheekal islaam Ibnu Teeymiyaa waan jedhe: awwala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, qulqullinni ka isaati, awwaluma nama Rabbi fixraa tawhiidaa irra Rabbiin nama kalaqe. Jalqabuma Rabbiin kilqaa gaafa nama uumu tawhiidarra nama uume, karaa qulqulluu irratti nama uume. Yoo karaa qulqullitti Rabbi nama uume san irratti beekumsa hin qabaatin ta'e, wama dhufe maran namaan lixaa jedhe Sheekal Islaam Ibn Taymiyaa rahimahullahu rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Har'a nama keenna namni durriyyeen, ummanni akka nama sagaagalummaa dalageetti sirbaa oolu amanti jedhee biyya guuraa jira. Rakkoon kanaa beekumsa dhabnee. Beekumsi islaama irra waajiba, waa beekuun islaama irra waajiba isiniin jedha, obboleewwan kiyya. Kanaaf hordoftoonni keenya, insha Allahu ta'aalaa har'aafi sagantaa bareedduu tana irraa fayyadamtan jedhee yaadallee, akka nu hordoftan yeroo hunda insha Allah sagantaa wal hordofaa ta'een kan walitti deebinu ta'a. Jabaadhaa, isliminnaa jabeessa. Islaamummaan ka jabaattuun beekumsaan. Rabbiin Qur'aana keessatti anaa fi namni na hordofellee beekumsarra ta'a jedhii itti himi. Namni wallaalaan biyya jallisa, namni wallaalaan biyya balleessa, namni yoo waan beekne waan himu hin beeku. Shari'aan islaamaa ilmitti hajama, waa beekutti hajama. Namni yoo ilmii hin qabne tawhiida hin beeku, namni yoo ilmii hin qabne waan jedhu hin beeku isiniin jedha. Asirra yoo gabaabbadhe nagaa, obboleewwan kiyya. Miidiyaa keenya nuuf hordofaa, yuutuubii keenya nu jalallee bu'aa nu hordofaa, like godhaa, share nu godhaa, yaada hundaan nu bira dhaabbadhaa. Insha Allahu ta'aalaa nutis hanga gaafa jiraanneen isliminnaa ammaal dalage jennee hundi keenya akka keennatti haalaallu isiniin jenna. Obboleewwan kiyya warri afaan kana dhageettan, insha Allahu ta'aalaa yoo barbaanne afaan garagaraatiinis booda kan walitti deebinu ta'a. Islaamni bahaa dhiyaa jirtan hundi keessan waa hundaan nu bira dhaabadhaa. Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni tokko yoo yaadaan si bira jiraate, islaamni yaadaan tokko akkuma nama kheyrii san dalageeti. Yoo share gootee obboleewwan keetiin waan kana geette sawaaba guddaa argatta jennee yaannaa. Haga sagantaa biraatiin walitti deebinutti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Uhibbukum fillah.